haga ummanni bal'atee hawaasni bal'aan dhufu Oromoo miliyoona 50 haga namni dhufu waa'ee kitaaba keessanii kitaaba namoota gurguddaa aljala jira amma akka anaafsii qofa taane kitaabul jismiin bareedaa daqiiqaa tokko yoo keessa bachuu barbaadan waa'ee kitaabicha kuma ka'uusatti. Yaaboo waa'ee hajji na yaadachiiftee beektaa irra haajii fiddeeti. Eeshi. Namichaatu jaartii fi intala fudhatee jaartii fi haadhaa wajji hajjii dhaqee jedhanii beektaa. Hayyee. Yaa rabbii kiyya jetti jaartiin laal bakka qabatanii jira jaawarni beekaan see hajjii tana bakka qabatanii rabbitti waa himanii jira jedhanti jala. Eeshi. Achi dhayxeeti jaartiin isaa yaa rabbii khaaliq waan hin gaafa duraa mana duuba dalage san hoggi jaarsi ooyiruu kutte waan hin godhe san yaa rabbi si qofaan na arkee na araarami jettee rabbi kadhatti jaarsi ni dhageeffata dhaabbatee. Amma ceemmaas haadha bira dhaqe haadha isaa bira dhaqe haatinis bakka qabatan san qabatteetuma yaa rabbii khaaliq waan hin abbaa gurbaa kanarra godhe san muka jalanni beeyta yaa rabbi na araarami jetti jansi gale. Amma taraan isaa geenyaan inninis asuma deebi'ee bakka san qabatee yaa rabbi jee rabbiin anaa sharmuuxa wali qabee mana kee fidee dhiifama naa godhii jeensi galee rabbiin. Kaabaa jalatti waliin jedhanii. Kaabaa jalatti wanni hundinuu amma jawweedha wanni injuu akka gaafa hajjii dhayte san bineensa nama nyaatu kana sii wali qabee Oromoo fideeti rabbi dhiifama gaafattee hin jaansi gale. Gaafa hajjii dhaqee uuralee dhaqee. Weh hunda dhageefi. Akka fiddee fuudhii deemin jechuu deemtaa hawaasa. Okay, deebiisa Jawaar ka isin deebisu taa'ee yeroon geesse hundumti keessanuu uummanni keenya hawaasni keenya bal'aan biyyaa fi biyyoota garaagaraa jirtan namoonni 49,000 50 jalaaf deemtanii warra dhuftan baga nagayaan dhuftanii hundumti keessan irra deebisaan hiriyoota keessan affeeraa nama jaalattan affeeraa koppiliinkii goraa sheerii goraa taappii goraa manni vaariyaal haa ba'u membarii ta'a hundumti keessan manni akka vaariyaal ba'u membar ta'a hundi keessan. Yaw waan isinirraa eegamu isinuu hin beeytanii kallattii maangara sagantaatitti yoo tarre hoo nama guddaa teessisaa oolurraa akkam jetta mame. Amma gaafii eegallu gaafiin qaba gaafii gaafaddeetiin cufa. Wanni eenyu gatafe Hamza. Gaafiin boodarra ta'a sagantaa eegallee boodarra gaafattanii ana isin tokko akka itti gaafatan carraa isin kenna. Carraa Jawaarii kanaa hawaasa wajjin nagaa walaa gaafa. Namoota isin jalaa yoo jiraatan warroota akka Siraaj Murtii fa'aa galchii gudar jala kana barbaade. Okay, Jawaar keenya baga nagaan dhufte ka yookaan fagootti daaddaatiin jenna. Arrammoo akka gaazexeessaa tokkotti gaa obbo Jawaar baga nagaan dhuftanii jalqaba irratti gara miidiyaa Chaayinaa kana dhaabbata keenya. Chaayinaa kanatti baga nagayaan dhuftanii isin jechuu barbaannaa uummata keessan nagaya gaafadhaa. Miyuutii irraa kan. Ammoo wanni hin beekne nama beektu beekta. Bareeda ammoo. This is fascinating. Dura hundi keessan galatooma anuma xiqqoo ibsa gabaabaa tokko isin kenneetiin gara mariitti seenna. Hedduun keessan dargaggeeyyii dura gaafan biyya alaa dhufu amma umriitii na dulloomsuuf deemtan amma 20 dura 2005 dhufe Istanbul California biyya Ameerikaa akkaan dhageen Ameerikaa nama tokko hin beekuun ture nama Oromoodha. So somaan interneet barbaaduun faaltoo waan jedhanii ture viidiyoo illee qabu sagaleedhaan akkuma kanatti nama hedduu seenanii seenna. Achirraa inni eegalee hojii sooshaal miidiyaadha. Kanaaf qabsoo kana keessatti gara sooshaal miidiyaa kanaan hin seene. Booda feesbuukis waggaa eegaluu warraa itti 5,000 dura feesbuuk seene keessa jechuudha.
TikTok kun immoo na jala dabre anaa hidhaa jiru populaar ta'aa dhufe. Sanboodaniin qaane yoon gara TikTok kana dhufe ijoolleen na foggorti jeetiin sodaadhe osoo waan jiran dhufe. Garuu isa powerful platform eegaan siyaasatti as deebi'ee gama social mediaatiin uummataaf dubbachuu eegale kana gama Facebook numaan maxxansaa baatii lamaan dabre kana ijoollee tiimaa jira tiima na duuba na gargaaru. Algorithm analysis goone presentation godhus marii bonus namni kalqiin akka jirutti irra jireessi gara TikTok kana jira. Even gama Facebook iyas gara YouTubeis namni dhufu referralli isaa asirra dhufa. So this is a powerful tool. Tokko saniif hin lammaffaa namni hedduun maa jedhan kan jedhu meeshaan miidiyaan hawaasa jedhamu kun meeshaadha. Qawwee fudhattee takka diina irratti dhawatta takka firaas ittiin dhawachuu dandeessa meeshaan tokko. Borofa ittiin dhawachuu dandeessa takka sangaa keenya jala ajjeesuu dandeessa. Social media kana kanatti itti fayyadamuun keessatti hirmaachuun keessattuu namni keenya bakka jirutti. Akkuma beektan bara Oromoo Firstis OMN sochoonus eegaan biyya galees I like community engagement hawaasa wajjin mari'achuudhaan fedha. Waan yaada namni tokko hoggansi tokko waan hawaasa keessa jiru yoo hin beekin yoo hin dhagayin hawaasaniif furmaata fiduu tarsiimuuf karoora baasuu hedduudha rakkata jechuudha. Saba kanaaf wanni as dhufeef namoonni hedduun akka xiqqoo gurrama qaban ni beeka. Wanni as dhufeef akkan isin tajaajilu yoo barbaadan taate uummata kiyya kana akkan tajaajilu barbaade itti dhaquu danda'uudhaan qaba jechuudha. Irraa fagaadhee osoo hin ta'in itti dhaquu danda'u. Kanaaf pilaatfoormii amma jiran kana keessa TikTok kun engage godhuudhaaf wayyaadha kan jedhuudhaan koofii as nama keessanii nama tottolchitanii. Kanaaf kabiraa torban dabre kan waa hedduun arge. Waggaa namni keenya hedduu rakkatu dur communityidhaatu uummataa dubbata. Dur masgiidaaf charchiitu dubbata. Ijoolluma sana qofaan arge ijoollee jechuun ijoollee warra TikTok irra jiru kanaatu isaanii dubbatu arguu eegale jechuudha. Kanaaf yoo ijoollee uummataa dubbatan kana dhaqee wajjin haasee kanarra wal keenye wal qajeelchine irra gaarii qajeelchine dhufe. Kanaaf isinis gaafe waanuma feetan waan naamusa waan safuun cabsine alatti dachii fi samii jidduu waan Oromoo fi biyya teenya laallata. Gaafii gaafattan tan danda'uun hin deebisa. Taan itti rafeetiin du'aa itti godhee kitaabaas itti ilaalee deebiitti deebi'uu danda'a ni mari'anna jechuudha. Haala biyya keenya jiru irrattis haala addunyaarraas mari'achuu dandeenya. Gaafilee walitti qaqqabaa turtan namoonni isinitti ergaa turanii. Gaafilee san dhihee isaatii egaa inni gootan booda oodiyaansii keessaa isaa doon bilbila ammoo akkamitti akkan isinii kennuu danda'an hawaasa keessaayis dhiyeessuu dandeessanii akkasitti bal'inaan haasofna gara oolmaa irraa laallee gara fuulduraatis torbanitti haa taatu torban lamatti akka baatetti bifa kanaan dhufnee yaada uummataa gaafii uummataa fudhachuudhaaf teenya jechuudha. Waan naqee baltaniif galatooma. Maqaa bareedaa qabdan tokkoof dooftora. Galatoomi Jowaar kiyya galatoomi ulfaadhu. Jalqaba kaab jarjara qabda ayyee gaafadhu. Ayyee galatooma warri ma dhuftaniis hundi keessanuu mana kana miliyoona galcha arraboo du'aayii goonaati isinit du'aayii goona. Oromoo fi Rabbi waan xiqqoon gaafatanii tanaaf miliyoona isin gaafanna. Galchaadha hangaafiin hin qabu yeroo baay'ee jijjiiramni kun eega dhufeerraa eegale uummata Oromoo kanarraa du'aatiin buqqaatiin gudeedamuun hin dhaabbanne uummanni kun rakkina guddaa keessummeessaa jira. Jijjiiramni uummata kanarraa dhufees hin jiru. San gubbarraan mootummaan kun mootummaa Oromooti. Warri kaabaa yoo nu dhufe mootummaa keenya nu jalaa fuudhaa. Yoo abiyyichi kaaftan eenyuchi kaattanii warra kaabaa nuu fiduu deemtanii je'eeti namni dubbataa dhuguma akka namni juusan warra kaabaa fiduu deemtan immoo waan qophooytanii jira. Itti aansuudhaan hooggansi gaafa dheengadda wal mari'attan san siyaatilitti marii guddoo gootan sun gartee mariin sun eessarra jirti. Eessarra geessee hajuu
tasadaffaadha. Addi bilisummaa Oromoo wanti filannoon tun feeka. Filannoon tun hin barbaachiftu osoo jedhaniiti ija guduunfatanii deeggartootaa fi namoota irra guddaa dhaga'uu didanii waan kana itti seenuu qabna jedhanii itti seenanii har'a bakka bal'ataa wantiidhaa mollaafaan caffee Oromiyaa seenetti beenyaa lammii caffee Oromiyaa seenuu dadhabe. Dhuguma PP'n gartee maaltu mudate duraan parsantiin qoodaaf jeetii waadaa naqee hooggantoota garii shashawwadee akkasitti wanta godhe maaltu mudate sadeenuma tana gaafinti galatooma. Galatoome ulfaadhu walirratti deebifta moo takka takkaan jalaa deebiftaaf Jawaar? Lamaan tokko daballu. Okay. Murtii. Okay. Akkam jirtan isin hundinuu baga nagaan dhuftanii baga wal agarree galatoomaadha. Masduree sadii jalatti gaafuma muraasan qaba. Gaafiin kiyya gamees rogeessa siyaasaa Obbo Jawaar Mohammadii fi gara karaanillee dhaloota bakkuma inni jirutti gabaa bakkuma inni jirutti waa itti gurguratanii baga dhuftee jennaani akka namoonni garii yaaduu miti. Bakka dhaloonni jiru inni bakka dhaloonni jiru duraanis hafeen beeku. Especially social media namoota itti fayyadama social media namoota gurguddaa akka biyyatti jiran irraa barsiise keessaa tokko isa. Gamanumaan gaafiin kiyya dhimma as dhiyeenya kana hundi keessan gurraa qabdan yaada qalbdan dhimma diinagdee gara Harargee kanatti danqama diinagdee jimaadhaan wal qabate especially Haji Jawaar as dhiyeenya waan addaa takka nuun jee ture waan sanii yoomnu biraan keessa kana jechuun gaafa shufeerran ajjeefaman gaafa gareen muraasni magaalaa Adaamaa tana qubattu wal jaartee uummata keenya irratti bifa saniin saamichaa fi buttaa akkasumas mancaatii qabeenyaa gaggeessan viidiyoo agartee hooggantoonni ta'anii hordofan na bira ga'ee jira. Dhiyeenyatti simbiraan geenyaa sarpiraayiziin ta'inaa waan jiru tokko garree sunillee hedduu malee nu yaachisee eeguu jirra. Rakkoon diinagdee kun yeroo hedduu rakkoo dubbatu jira nuti gahee keenya furmaata waan sanillee kaa'uu yookaan hawaasatti himuun dandeettii keenya waan hin ta'inii fi kabajamoo Jawaar Mohammad gama kanaan rakkoon kun eessaa ka'ee furmaanni isaa maali jettanii yaaddu? Gaafiin lammaffaadhaa dhimma buqqaatii uummata keenya Arsiiti. Hawaasni Arsiidhaa akkuma yaadattan torbee lama dura akka biyyatti kaabaa kibbaan bahaaf dhihaan even Oromoota amantii Ortodoksii itti dulchisaa turan haga ustaazotatti uummata kanatti ummanni kun if dura wanni kun karoorfameef dhuguma ummatichaatu mana amantii gubee yoo gubee ta'e Arsii naannoo gara garaa keessa masgida qofaa jira manneen amantaa gara garaan jiru lammiin hin jiru akkamii waliin jiraatee as ga'e hawaasni bal'aan kun akkamii waliin jiraatee as ga'e akkamii waliin jiraachaa jira rakkoon kun ka'umsi isaa eessaa xumurri isaa furmaanni maal jettanii yaaddu Obbo Jawaar Mohammad? Gaafiin sadaffaadhaa haala biyyattiin amma keessa jirtu nageenya akkasumas sadarkaa keessattuu Oromiyaa keessatti dargaggeessi wama tokko dubbachuudhaaf sadarkaa itti sodaa lubbuu ofirra ga'ee jiru kanatti hegereen dargaggootaa maali? Dargaggoonni Oromoodha akkasuma immoo dhimma daangaati irraa gadi fageessee kan dubbachuu barbaadu dhimma daangaa wal qabatee rakkoon kun yeroo waggoota 8 dabreef cinaaksaniin mooyyaaleen akkasuma gara Baalee kanaan keessattuu especially gara Somaalee wal daangessuun jarri kun hayyama eenyurraa harkataniiti as torbuma kana keessa akka ragaatti isin dhiyeessuu danda'a gara nama 5-6 kan bordoddeetti ajjeefaman maaliif irra deddeebiiwwan kun godhama akkamitti eenyu abdataniiti bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaattis mootummaa qaba waraanee fi qaba uummata kana bulchaa naannoo Somaaleettis ta Oromiyaa hungeenya silaa humna akkamii abdii eenyu qabaattee daangaa kanaan dhidhiibamiinsi daangaa butamiinsi daandii saamichi qabeenya diinagdee uummata keenya akkasuma maqaballeessiin hawaasa bal'aa irratti godhamaa jiru kun ka'umsi isaa maali? Xumurri isaa hoo rakkoon kun furmaata bifa akkamiin harkatuu danda'a? Dhaloota kanaafis hawaasa nu daawwatuufis osoo ifa nu gootanii jaa galatoomaa ulfaadhaa. Ulfaadhu galatoomii murtii. Jala deebisee itti deemnu. Gaafi jabduu kaaftan ka sheekkaaba kaase yeroo adda addaas mari'annee jirra. Look bakki
qabsoon Oromoo jirtu tun bakka qabsoon uummata Afrikaa eega cunqursaa kolonii jalaa bahan booda keessa seenan keessa wal fakkaatti. Uummattoonni Afrikaa bar dhibbee 17ffaarraa 17th century 18th century irraa kaasee kolonii jala turanii qabsoo jalqaba bar dhibbee 20ffaa 20th century irratti godhaniin walakkaa irratti walaba bahan bilisa bahan cunqursaa alagaa jalaa. Waggaa cunqursaa alagaa jalaa bahan booda waan adda addaa mudatan. Hawwiin ka ture maali? Alagaadha kan cunqursu, alagaadha kan nyaataa jiru. Kanaafuu alaguma yoo ofirraa kaafnu taate hamaa koo hamataa koo jedhaniitti yaadan. San booda jaatamoota keessa Koongoo kaasii Zimbaabuween booda garuu Keeniyaa biyyoonni hedduun sirna kolonii Biritishaa taatu, ka Firaans taatu, ka Poorchugiizaa taatu jalaa walaba bayan. Garuu akka hawwan sanitti roorroon irraan dhaabane. Roorroon alagaadhaa hafteeti, roorroon firaa dhufte jechuudha. Alagaan saamamuun hafteeti, iyyaalli isaan keessaa ba'e isaan saamuu eegalee jechuudha. So waan meeqa gara lamatti yoo xiqqaatti bakka lama gurguddaatti bayan. Tokko sirna abbaa irree kolonializimii takkaa'uu faranjootaa jalaa ba'eeti sirna abbaa irree gurraachotaa jala kufe. Fakkeenyaaf biyya Cote d'Ivoire fudhachuu dandeenya jechuudha. Tokko sirna abbaa irree ijaaruu waan hin dandeenyeef wal waraansa keessa seenee extreme case Koongoo fudhachuu dandeenya jechuudha. Biyyoota hedduu hagoodha akka hawwanitti gara dimokiraasii qacaan. Probably Botswanaadha akka fakkeenya kaasuu dandeenya jechuudha. Uummanni keenyaaf yeroo dheeraadhaaf sirna gita bittaa warra biraa jala ture. Qabsoo addaa yeroo dheeraa godhe booda bara 2018 abdiin silaa gara roorroo waliigalaa maaliif uummanni tokko hoggaa qabsaa'u roorri isaan alagaa waan ta'e qofa osoo hin ta'in roorroo jibbeeti kan qabsaa'u. So nutis akka biyyoota Afrikaa biraatitti roorroo alagaa jalaa kaaneeti roorroo murna nu keessaa bahee jala seenne jechuudha. Kanaaf bakki amma itti ilaaluu qabnu kanuma Afrikaatiin nu mudate. Warri Afrikaas Keeniyaa fudhanne fakkeenya biyyaan yeroo waggaa 3 akkas keessa taa'e yoo fudhanne gita bittaa Biritish jala turani san booda Keenyaataa bulchiinsa sirna Jomo Keenyaataa jala san booda inumaa akka sanirra hammaata bulchiinsa Moi jala turanii san booda Kibaakii jalatti gara malti paartii dimokiraasii ce'anii jeequmsatti illee seenanii amma stable dimokiraasii ijaaruu danda'anii jiran jechuudha warri Keeniyaa. Nutis wanni amma wanni nu mudate waan Afrikaa san mudateedha. Kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Sirna alagaa gita bittaa alagaa jalaa baaneeti sirna saamichaa nama keenya jala seenne. Hanga Koongollee hammaatuu baatu ka hawwine Botswanaadha. Ka arganne Keeniyaa under Keenyaataa under Moi hammaatee garuu hanga Koongoo kan hammaatiin keessa seenne jechuun murnaa amma jiru kanaan. Murnaa amma dura alagaarraa dhufeen ajjeefamaa tumamaa turre saamamaa turre. Ajjeechaan amma bifa lamaan hamtu tokkoffaa takka namni keenya akka bara murnaa kanaa ajjeefamee hin beeku. Duuti mana seente. Dur lolli namni keenya gammoojjii Harargee gammoojjii Baalee lola keessa ture saamamaa ajjeefamaa buqqaafamaa ture. Amma wanni uranee buqqisuu jaan jidduu kana isin himaa ture takka jira. Uranee balleessu. Uranee jechuun scattered settlement jechuudha. Baadiyyaa kana keessa gandii biroo asii, gandii tolaadhaa asii, gandii akkasii jaanii tattaa'u kanaa jiraami. Riphee lolaan kana keessa jira jaaniitti bubuqqaasu tura warra dargiidha. Warri Haile Sillaaseetis. Eessa akka godhe buqqaasaa turan. Amma ganda keenyarraa kaasee gara tumtuu furdaa jiran gara baadiyyaatti. Gara labuu kanatti. Baale immoo gara Gin'iirii gara Sawweenaatti. Harargee gara gaara mul'ataatti. Gara gadiitti gara xarafaatti jechuudha. Kan sun godhamaa ture. Har'a uraneen kamtu buqqa'u jira. Shawaadhaa buqqa'u jira jechuudha. Hartland jidduurratti buqqa'u jira jechuudha. Ajjeechaan lafti amma arsiidhaan lolaan heeban arsii amma ladachiin jantuun I don't think mootummaa kana dura rasaasni tokko dhuka'ee waan beeku natti fakkaatu. Rasaasni sargi irratti hundu kaasan. Qawwee hun qaban eeboodhaan deemamu inni yoo beeytan. Santuu san keessa seenne jechuudha. So gita bittaa alagaa jalaa babbaanee jirra saamicha ajjecha murmuru keessaa baheetu maafiyaa jaarratee waan akkana deema godhutti jira jechuudha. Kanaaf kana keessaa bahuun gulantaan qabsoo ammetti jirru qabsoo boqonnaan qabsoo ammetti jirru qabsoo gita bittaa alagaa deebisuudhaa osoo hin ta'in
qabsoo gita bittaa keenya tursiisuudha osoo hin ta'in qabsoo sirni mootummaa ummataan filame ka heeraaf seera warri filame sun tumuun bulu jaaruudha. Saamichi uummatarraa dhaabbatee uummanni waan carraaqee irratti waan hurkaasaa carraaqee irratti abbaatti ta'u jaaruudhaati qaqqabsaa jiru jechuudha. Over the last 2 years, wanni godhaa turre yoo ilaalte, we are transforming the Oromo movement. Akkamitti transform godhuu jirra? Qabsoo sabummaa irratti hundaa'e gara jechuun alagaan nu cunqursaa ture, alagaa jalaa baanaa turre jedhurraa gara qabsoo sirna haqaa fooyyeessuudha. Walqixxummaa diinagdee fiduudha. Malaammaltummaa balleessuudha. Qabsoon maafii irra goonu fakkeenyaaf qabsoo nageenya lammiilee the right to life. Qabsoo mirgaa abbaa qabeenyummaa kana transform godhuu jira jechuudha. Because a liberation movement, movementiin keenya waggaa eegalu is a liberation movement. Liberation sun complete goonee gara democratization movement itti ce'utti jirra jechuudha. So sanitti waan jirruuf wanni godhaa jirru amma dhugaadha. Daa'ilamaan Oromoon keessa jirtu naa galama. Gita bittaa alagaa ofirraa kuffifne allama gambaganuu irraa kutan. Keenya immoo dhufee daran nutti ta'e kanaas irraa jiru barbaanna yoo immoo kana ofirraa jijjiirre jara kaantu nutti deebi'a. Rakkoon jiru saniimi. Noonna. Amma Sodaan asirratti kiliirsii godha. Sodaan mootummaan kun ilma Oromooti. Yoo inni kufe alagaan nu deebi'a. Amma ijoolleen teenya tun sadii. Ijoolleen sadiin tunni maaliifi Jawaarillee alatti orma waliin mari'ata. Jaalmarrolleen bosonaa jira. Abiyyillee Tigree Walloleenuu araarame. Maaliifi Jawaarii fi Abiyyiif marroo waliin mari'achuu dadhabde. Yoo amma inni ijoolleen amma aangoriiftuun kufte alagaa warra harkaa fi harma nu mure santu nutti deebi'a. Alagaan nu gabroonfaturra ijoolleen maan ta'in akka feete goote nu saamte nu tumtee nu haa bulchitu. In salphannaa warra jedhu jira amma waan garatti maal jettaan? Taboodaa san waan jannatti fakkaatu. Taboodaa san nu tumtee nu saamtee nu haa bulchitu osoo hin ta'in taboodaa san hin jaan. Kan jaan ana ummaa xiyyarraa isin hin dhagayaa isoon kiyyarraa isin hin dhagayaa. Alagaa jala deebuun fedhanii. Alagaa jala deebuun fedhanii. Roorroon tun akka irraa dhaabattu barbaadan. Kanuma akkasiimi. Akkan. Qabsoonni godhaa jirrus alagaa deebisuuti. Wanta akka jala mura Oromoo tan amma booda Raashiyaa fi Ameerikaan osoo wal taatee dhufte bulchuu hin dandeessu. Nuu kadhannee yoo taate malee bulchuu hin dandeenyu. Tokko uummanni akka malee siyaasaadhaan dammaqee jira. Osoo nama cafaquun osoo Oromoo cafaquun harka kennisiifte Abiyyi harka kennisiisa. Cafaquun osoo harka kennisiifte Oromoo namni akka bara Abiyyitti cafaqee hin jiru. Ajjeesuudhaan, hidhuudhaan, saamichaan cabsuudhaaf jechuudha. Cabuu hin danda'u tokko. Lamaffaa jabanattanii hoggaa laaltan nu caalaa orma biraatiitu qoqqoodamaadha. Nuti meemmilii akka seenessa zamana tokko ministeera hoggaa jirru gaaf tokko Oromoon kun 20 jenne gaafa kan lafuma anis 30 gaheetti jedhan gaafa kan 50 geenye. Oromoon kunis 20 30 doyeen amma meeqa isa 60 jechuu jiranis yaa. Uummanni dilli kuni paartii sadii qofa qaba. Nama sadii qofa maqaa dhooyitee amma. Warri lakkoo isaan nuu gadi 13 qaba. Ifii hedduu gadi hin qabina. Qabsoon Oromoodha. Siyaasni Oromoo hedduu itti ta'a. Hanga namni yaadu kanaa miti. Saboonni hedduu lakkoo isaan fraction parsantii takka teenye hin taane paartii 13 qaban. Wallee hafoo sirii. Matootii Oromoodhaa yoo lakkooyite 20 hin geenyu. So Oromoon amma bakka lama jirti sinitti hima. The haves and the have-nots. Warra aangoo qabeenya argatee saamuu jiruu fi warra saamamuu jiru jechuudha. So akkasiin ilaaluun barbaachisaadha. Ormini deebi'a kan jedhu kanaas ni beekna warra. Lamaanuu godhuu dandeenya nu. Saamichaaf ajjechaan irraa akka dhaabatu gochuu
Roorroon kaleessaatis akka hin deebine. Taqabnu jabeeffachaa tanurraa irra guuttachuu ni dandeenya. Qabsoon amma godhaa jirrus ajandaa biisanii eenyu seet godhu jira amma. Who is setting it? We are doing it. Waan godhamu qabu godhu jirra jechuudha. Abiyyoo kutee maal dalagnee jiraan? Amma bar ashaaturummaas barannee jirra. Siistamaas barannee jirra. Amma Itoophiyaa kana dur ittuma qabsaa'u turre. Muuxannoo riizistaansii qofa qabamna. Siyaasni siyaasa qabsoodhaa wal'aansoodhaa qofa turte jechuudha. Amma garamichi jeene bulchiinsaas barachuu jirra amma. Waggoota 8 kana nu saamaatis nu ciraatis wanni irraa argannees ni jira. Bureaucracy barachuu jira jechuudha. Bureaucratization of the state. Of course waggoota 35 dabre kana wanni Oromoon build godhu tokko jiraate state would build godhaa dhufne. Bureaucracy keessa seenaa dhufne. Security keessa seenaa dhufne. Hoggaa seennu immoo eenyummaa qabanneet kan seenaa jiru jechuudha. Kanaaf jarhaantu dhufa maaltu dhufa kaja'u hundatti mul'atu dhufuus hin danda'u dhufuus turuu hin danda'u. Kanaaf lammaffaa orma kaan wajjin maa haasooytannee haasooyina kana. Biyya warra waliin qabnu dhiisi warra ollaa wajjin isa haasa'uu qabna. Maaliif nuti uummata guddaadha. Yaadattanii dur tokko waan jechuu ture zamana wayyaaniitis zamana jijjiiramaatis. Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan abaddan ollaan tun tasgabbooytu. Warra Eertiraa kanaan yeroo san amma durseetiin waliin haasaa ture warra Eertiraa kana osoo jijjiiramni hin dhufin. Jijjiirama san keessatti akka hin gufachiifne maaliif jijjiirama san keessa stakeholder akka ta'aniif jechuudha. Maal wanni aan jechaan yeroo san Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan isinis nagaa hin argattanii jechuun ture. Was I wrong? Oromiyaa jeequmsi dura ka'ee galee Oromiyaatti. Abiyyiin walii jechuun ture maali? Oromiyaa tasgabbeessitee uummata kana xaarii waggaa 50 kana xiqqoo irraa gadi qabuu baannaan abadan sireen ta'e tasgabbaa'uu siree kanarra tottolfattee taa'uu hin dandeessu jechuun ture jechuudha. It didn't happen. Kanaaf nuti wanni godhuu qabnu maali? Eertiraan jeeqamaa nuti nagaa argachuu hin dandeenyu. Suudaan jeeqamaa nagaa argachuu hin dandeenyu. Balaan Suudaan bara amma uummata keenya Wallaggaatti dhiibee dhufu jira. So hawaasa naannoo keenya jiru wajjin ni haasofna. Kan hoggaa haasofnu immoo iftaanee taasofna. Maxxantuu taaneeti miti. Dhagaa Oromoon arbi illeetti irratti maxxanu. Maxxanuus illeettis irratti macalaaseeti ifiifis caccaba. Arbi garuu sodaatee hollatee namarraan dheessu. Kanaaf waan goonu sirri beekna hubannoodhaan deemuun itti jirra gaafiin itti aantoota Murtii guutate. murtii guutoo Gaaffii diinagdee waa'ee dhimma dinagdee see my point reefu wanni jechuun ture maali waggoota dabre kan amma qabsoo Oromoo transform godhu jira. Beeki gaafa qabsoo qeerrootis Oromiyaa shalbii firirraay Oromoo farasitti finne. Itoophiyaa irraa fotoognaatti irraay gara Itoophiyaan teenyaatti jijjiirre jechuudha. 4 kiiloon siituu malee caaluun jee goola ba'e jechuudha. Amma immoo maal goone liberation movement irraa liberation ideology irraa maaliif san mostly complete waan gooneef gara economic centered equity centered politics itti ceesuu jirra jechuudha. Gaafiin amma murtii guutoo kaasee I love it. Now qabsoon Oromoodhaa properly frame ta'aa deemaa jira jechuudha. Gaafiileen amma waggoota lamaan dabran kana ka'an kan amma murtii guutoo kaasee wal qabata. Mirga qabeenya ifiit irratti akka dhuunfaattis akka uummataattis abbaa ta'uudha. Maali gaafiin inni kaasuu jiru? Gaafiin karaa Awaash kun amma gaafii gurguddoo lama of keessaa qaba. Tokko gaafii dinagdeedhaati. Dinagdeen Harargee guddaan jimaadha. Jimaan kun nagaan dhufee Adaamaa Finfinneetti gurguramuu danda'uudha qaba. Gurguramuu baannaan qonnaan bulaanis daldalaanis dhabuu jira. Gaafii lammataati jira kan wajjin wal qabatee jiru. Gaafii nageenyaati. Gaafii nageenya lubbuun jiraachuu dalagachuu namoota dhuunfaati jechuudha. Shooferri dalagatee meeshaa gurguratee fe'atee geeffatee ilmaan isaa nyaachifachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Gaafiin Oromoon amma irra jiru gaafii akkanaati jechuudha. Gaafii amma Harargee kan hoggaa laallee tiyoorii irraa hoggaan isinii ba'e sagantaa bal'oon ni jira maaliif akkaan dhiise isinitti hima.
maaliif akkan tursiise. Daawwattoota keenya galatooma ulfaadhaa warroonni gaafii qabdan karaa keessaa nu qunnamuu inboxii gochuu dandeettu. Warri kuu jala kanaan immootu oseenee afaan kiyyaan gaafadha jettellee manaajaroonni mana kanaa waan arguu baadhallee isin galchanii anillee isin galchuuf yaalaa. Namatu gaafii keessan gaafiin tokko warra biyya bulchuurraa gaafiin tokko warra sheekotaa irraa naabarraa amma ka warra biyya bulchuu sanii Joowar ummataa fi biyyaaf yaadee miti nutti hinaafaa nu jibbaa wal dhabdee dhuunfaa isaa qabamoo biyyumaaf ummat isaatiif yaadee tokko kan. Asli Ka warra biyya bulchuu na gaafate kana warra deebii kannaa warra warra gammachiis ofuun na barreesse hiriyyaadha. Ani gaazexeessaadha warra gammachiis ofuun na gaafate. Nutti hinaafaa jedha. Toora gammachiisti dhufna. Toora isuusuu kana deemnee finna. Toora isuusuu kana finne. Jimarratti waa lama deemu jira. Ka warra jedhu walirra deemta ka warra karamni sheekaa na gaafate si hima malee. Akka hin daganne boodara na gaafatta asli. Akka hin daganne. Asli tamurti guutuu kana adeemnu maaliif gaafii yeroo hedduu dhuftu dha. Laala. Jimarra tokko baay'ee jira. Qabsoo cimaa gooneeti awwadaa fi baddee isaa deemnee jimaa matarra kaayanneeti jimaa halaal goone. Akka foon harreeti turte jimaan biisan keessatti. Foon harree beektan waraabessi bushaa odomijoo nyaatee fita. Itoophiyaan doolaara jimaa irraa dhufu haram jecha galiin sun jimaa kajeewun hin galmaa'u ture. Azers kajeewun galmaa'u ture. No jimaa jaa barreessaa kajeewu. Jimaan qabeenyaa. Maallaqa irraa nyaachaa doolaara bunatti aansee maallaqa guddaa kafitu jimaa ta'e osoo jiru haramee sun dandeessanii irra qabsoo jechuudha. Kanaan wal qabatee hojiilee hojjetaman baay'ee jira. Mootummaanis waan jijjiiranii qaba. Fakkeenyaaf jimaa kilaasifaayi godhee jira. Garuu hin deemne. Keeniyaan fakkeenyaaf jimaa hanga keenyaan qabdu. Garuu Department of Agriculture jalatti diviizhinii jimaatii jira. Jimaan loobii mataasaa qaba kuma marti guutu. Loobii mataasaa kaarteelaa qaba. Dorgommii guddaadha godha warra Itoophiyaa wajjin Somaaliyaa irra gurgurachuudhaaf. Isaan nu mo'atan jimaa xiqqaa qabaatanii jimaa hanga keenyaa man filatame ta'e osoo qabu nu mo'atan. Maaliif deeggarsa mootummaa beekamtii qofa osoo hin ta'in ni deeggara. Keenyaatti amma warra jimaa qabuu fi warra jimaa qama'uu miti barka jimaa falmu. Hawaasni kunu maaliif biyyaaf maallaqa waan fiduuf jechuudha. So at policy level Itoophiyaa irratti wanni jimaan qaqaanyaan kun jira. Lammaffaa waan dhoo isaan ooban jira. Gowwummaa qabdi ijoolleen tun. Waan adda addaati wal fidaniiti jimaa kana ni balleessine jedhanii yaadan. Boo nuti chaayinaanuu jimaa qamoo akka nu barattu barbaanna. Chaayinaanuu. Leegaal akka ta'u barbaanna westii keessattis. Qabeenya keenya. Jimaan guddannee bar jimaa gurgureen guddate warra keenya. Inumaa gatii xiqqoo iyyaa'ee dhufee jira. So namni keenya gurmaa'ee loobii cimaa ijaarrachuudha qaba. Murtii guutuu fi warri kun warra asirratti hojjettan gurmuu dhimma jimaa irratti sooshaal miidiyaanis dubbatu mootummaas loobii godhu biyya keessa biyya alaatiitti kan dalagu jaaruu barbaachisa jechuudha. Kanaaf maal oofan amma waa lamaa miidhuu jiran. Tokko wanni maal jenni oroo fira ijaan kun saamicha. Awwadaa ka godhe jimaadha. Awwadaa mamaa oonte. Galiin jimaa awwadaa gurguramu irraa dhufu qaxxitaa Oromiyaa dhaqa. Zamana wayyaana irra qabsooneeti federaala jala baafne. Jimaan awwadaa gurguramu primarily magaalaa awwadaa fi jiraattota magaalaa awwadaa tajaajiluu qaba. Qaratni achirraa gurguramu saa taatu wanti bira. Itti aansee Harargee bahaati. Itti aansee Oromiyaadha. Itti aansee Itoophiyaadha jechuudha. Oro fresh tooftaa saamichaa irratti qabsaamuu qabu. Wanni amma shofeera ajjeesaniif karaa san irratti nama ajjeesaniif shofeera jimaa qofa ajjeefamu yeroo hunda. Waa'ee maafiyaan irratti haaseen jira hojiin maafiyaa jira. Lammaffaa jimaa kana discourage godhuudha barbaadan. Eventually dhabamsiisuudha barbaadan. Gowwummaadha. Lafti Harargee qamadiidhaaf kataatu baay'ee xiqqaadha. Jallisiidhaan qamadii oomishuun bordootti bakka tokkotti arge qamadii jallisiidhaan. Hawaasa min baasu. So kana diduu fi irra qabsaa'uu barbaachisa. Ta maafiyaadhaa irra keenya jirra. Hidda qabnee jirra kanaaf dhaabate. Bal'oodha. Waan hin dhaabeef immoo ni qaba. I'm testing haada isaa gamaa gamana jijjiiru kana. Eenyu maal akka godhaa jiru clearly I have the image amma. San yeroo fudhataa yeroo ittiin eeyina
Garummo wanni jimaadhaa waan karaa bordoddeedhaa fi adaamaa jidduu qofa osoo hin ta'in akka poolisiitti mootummaan Itoophiyaa alanshaa haraam jechuu dhaabuu danda'udha qaba jechuudha. Jibuutii wajjin clearly negotiate godhuu qabna waan jimaa irratti. Somaliland wajjin clearly negotiate godhuu qabna. Hariiroo Somaliland fi Itoophiyaa jidduu jiru irratti waa'ee bishaanii qofaa miti haasa'amuu qabu. Waan jimaa haasa'amuu danda'udha qaba jechuudha. Somaaliyaa wajjin leverage qabnutti fayyadamnee jimaan keenya gatii wayyaadhaan haala qonnaan bulaa fi daldalaa keenya tajaajiluun akka gahu gochuu irratti hedduu barbaachisaadha. Gaafiin biraa atiin taarsiidhaan walitti kaaftee na gaafatte godina Arsiitiis. Godina Arsiirraan eegalle. Wallaggarraa eegalte. Namoonni hedduun Arsii jettan amma nuun jaa. Gaafa dura rabshaan Wallaggaatuun eegaltu walga'iilee duraa namni godhe. Hanga Wallaggaa dhaqee hanga Asoosaatti dhayine rakkoo sana hambisuudhaaf. Nu har'aan eegalle waa'ee rakkoo uummata keenyaa. Sababa Oromoo tuffataniif abifaan they took Oromo for granted. Beete they took Oromoo bilisa isaan baaftisanii tuffataniit irraan tarkaanfatu jedhanii ijoolleen caakkaa seente. Ijoollee isaan dhabamsiifne jedhaniiti Wallaggattis shiftaan haquudhaan dura dhalattoota Amaaraa ajjeesan. Gimbiitti bakka adda addaatti. San booda dhalattoota Amaaraa kanaan iftiisaa jedhanii hidhachiisan. Giddaa ayyaanaatiif eebantuu fi bakkoota adda addaa azaabat kan jijjiire waraana mootummaan bobbaase ka faqqadaa abdiisaatiin hoogganamuu fi faannoo bizaamoo jedhamu ka mootummaan hidhachiise bobbaase lamaan kana kan uummata fixee jechuu gara lachuurraa. Waggaa lamaan dabre kana marroonfaa jijjiirama tarsiimoodhaaf fidan. Jijjiirama isaa tarsiimoo isaan fidan maali? Amma booda beegii fi gidaamitti Booranaa fi Gujii miti yeroo irraa inni godhuu qabnu. Naannoo magaalaatti kan jiru humna qaban akka jirutti Shawaa, Arsii, Harargee Lixaa Gammolaan, Arsii lamaan kanatti fidan jechuudha. Keessattuu Arsii keessatti humni Arsii keessaa sadarkaa akkamitti dhadhaabateen isin hima. Tokko gaafa nu hidhan san manguddoo abaa'oo durtan sana gahan nama mana teessu cafaqan. Jarri duruu qawwee beekaa caakka gale takka ja'a. Lammaffaa qeerroo tana hidhaa hoggaa baay'ata du'a irraa hafte inni fixan ijoolleen sun manguddoo bira dhayite. Taanoo maal godhan beektaa? Shanii tana gosa qoonna jedhaniiti. Shanii Wallaggaa, shanii Arsii jedhanii qoonna jedhaniiti. Ni yaadanii warri diyaaspooraa Wallaggaa shanii qabdi nuti ni qabna jedhee namni jaarrachuu eegale maallaqa gabbaase. Shawaa keessattis kanattu Harargee keessattis gaafa inni dhaabee dhufu kanaan arge wanni waa'ee nagaa dubbachaa tureef. Balaa akka qabaatu jechuudha. Amma wallallaaqee jira. Lolli baddaa Arsiitiif baddaa Shawaa seenee hin ba'u ibidda qoboota keessa seenee. Haala teessuma lafaatirraa riphee lolaan hoggaa socho'u rakkoo nyaataa akka gammoojjii Harargeetiif baaleetti rakkoo nyaataatiif bishaaniif hin saaxilamu. Bishaan bashi midhaan bashi. Amma akka Wallagga godhan san godhuu barbaadaniiti asitti humna riphee lolaa garee kana gad erganii Amaaraa ajjeesanii Amaaraa hidhachiisu jiran. Naannoo keenya maal meeshaan ni beeyna. Ijoolleen tun ni beeyta warri naannoo keenya dhufu. Amaaraa ajjeesanii hidhachiisanii rabshaa kana keessa seensanii ittiin jiran jechuudha. Maali boqon? Kanaaf amma kana kan godhu jiran ni fashaleessina. Irraan akkaataa itti fashaleessinu maali? Kontekstii hubachuudhaan amma aanaalee lama karraan isaan irratti deeman isin hima fakkeenya. Aanaa seeruu aanaa sakootiin torbaan kana namni irraa dubbatu jiru. Lafatti miti. Aanaan sakoodha. Keessattuu lafti caffaa jiran sun ni beeka miilaan dhaqeetiin beeka. Harargee gabbuudhaaf Arsii gara gatii gara gololchaa kana gabbuudhaaf asiin Shawaa baha gabbuudhaaf Arsii baddaa calaalutti gabbuudhaaf lafa teessuma hedduu murteessaadha. Uummata naannoo isaan jiru san walitti buusuunii fi tokko tokkorra hidhachiisuun bara Haayila Sillaasee irraa kaasee tarsiimoo ture jechuudha. Gaafa qabsoon Oromoo takka jettee dhalatteerraa Elemoo Faayisal qawwee dhukaasan xirroodha. Naannoo kana beekaa. Waa'ee lafti lolaaf kennattuudha. Maaliif baddaattis ol baata, gammoojjii hawaasittis gabbuuta, bita gortee gara maalittis deemuu dandeessa. Sochii qabsoon Oromoo dura abaa'oon hoggaa dhalattu godhan dhaabsisuudhaaf Haayila Sillaaseen faajjii eegalan darbuun itti fufe. Warri Haadeegis kan godhu turan bilchiginnaan sarmuu dhaalte waan biraatii miti.
waan haaraa miti asa kun akkasi seeruu fudhadhaa seeruu abbaasoo gara tokkoon agaarfatte achi baata baaletti gara tokkoon cilaalutti ol baata gara kaan arsii lixaatti gara gadabitti achi deemta waraana gama sadii walitti dhufu kana joolleenis wanni bakka sani ciccituuf it is essential for their supply line mootummaanis wanni bakka sani dhaqee amma fakkeenyaaf ganda abdiillu maal janiin seeruu keessa buqqaasan tun specifically google irra dhayitee hoggaa laaltan very essential kanaaf ummata sanis ka buqqaase mootummaadha wanni buqqaasanii maaliif riphee lolaan bakka sanii akkan dabarreef ka ja'uudhaan jechuudha kanaaf tooftaa isaantiin deeman kana hubachiisaa deemu mootummaa qofaa miti joolleenis jeequmsa hedduudha kaasan bakka adda addaatti ummata oromootiif qabsoofnee hojjan taate ummata kan rakkoo keessaa baafne hojjan taate naamusni murteessaadha. Reebeelummaa ummata keessatti naamusa hin qabne kan mirga ummataan eeyine kan ummataa naannoo hin qabne guddatu shiftuma ta'ee hafa. Mootummaanis hoggaa reebeelolaan lolu nageenya ummataatiif kabaja ummataa dursuu baate akka qaalutu weefaa jedhanitti galaana goiseetiin qurxummii qabadhe jennaan ta'uu hin danda'u jechuudha. Soo kaarsiitis sanitti irra dabarraa ka doktor ammatteeti. Galatoom ulfaadhu tiyyatti de bakka ummata arsii kanaaf Harargee kana waan murtii guutuu irraa hafte si yaadachiisee tumaan amma yeroo garagaraatti itti tara tiyyatti bakka kana walitti aansituu fi uummanni illee dhageeffataa jira. Yeroo garagaraatti amma gaafa Wallaggatti lolli ta'ee Shawatti lolli ta'ee bakka hundatti yeroo asirraa waa ta'anii nutillee akkuma nama aga tokko miidiyaa tiktookii kana fayyadamuutitti doolaara 50 illee osoo taate walitti daddarbinee gara biyyaa ergaa turre gaafa gara biyyaa garuu hedduu gargaarsi illee danqaa godhata amma ummatuma keenya ka arsii ka seeruu abbaas ka buqqa'e kana gara nama 20,000 amma kara 20,000 gubatee jira. Asirratti namuu quuqamuma dhuunfaa isaatirraa qabu kun harcee bitaa kun qamadii dheedhii bitaa kun zayitii bitaa kun firaashii bitaa homa garaa godha. Gariin immootu ummata kana deebifnee achumatti dhaabna ummanni kun kadhataa miti kadhallee hin barsiifnu deebifnee ijaarraa jedha. Yaada kana yeroo kaafnu warri mootummaa immoo karaa buusaa gonofaatiin birrii walii guuraa ergaa jedha. Achi malee hin ta'u gargaarsi. Amma waan kana ummata kana deebisanii yaada ijaaru mana kana guban kana ijaaru moo karaan itti ijaarullee hin jiru kunoo birrii karaa buusaa gonofaatiin jettanii sararullee gaafa ummanni keenya karaa argee buqqa'ee lotorii ummata tokko fooqii hundaan ijaaramee jedhanii waan kana wal qabsiisi ummata buqqa'u kana sila bakka inni buqqa'etti namuu haguma danda'e harcee haa bituuf moo harceef zayitiif firaasha sharaa haa bituuf moo hamma danda'een ummata kana achi deebisuuf furmaata moo warra buqqa'e kana furmaanni isaa maali jettati Jawaar? Furmaata yeroo gabaabaatii fi furmaata kanumaa wal qabataa dhiifama yoo carraa naa kennitanii gaafima kanaa walirratti nu haa deebisu. Salaamu alaikum akkam jirtan jechaa seenaan jamaa. Sagaleen kee hin dhagamu. Sagaleen hin jiru? Silkittee erfana sirreeffadhu. Ayyee galatooma ulfaadhaa galatooma. Kanumaa wal qabatee waa'ee buqqa'iinsa hawaasaatii wal qabataa gaafiin kiyyalleeni. Wanti amma seeruu abbaas naannawa kanatti deemaa turee fi wanti hawaasa keenya godina Baalee Aanaa Gobbaa ganda qonnaan bulaa riraa irratti deemaa ture waan wal fakkaatudha. Buqqa'iinsa uummataa hawaasa kana Jawaar akka asiin durallee irratti haasoinee jira. Uummata kana ji'a 3 dura buqqisanii sharaa jalatti lafa misoomaaf jedhanii akkuma ati beektu lafa misoomaaf jedhanii uummata kana buqqisanii gongomaa lafa gammoojjii uummata lafa qabbanaa keessa jiraatu uummata qabeenyaa fi lafa isaarraa midhaan isaarraa buqqisaniitiin hadha gongomaa lafatti badhetti naqanii jiran. Sharaa jalan naqanii ji'a tokko dura roobni itti roobee daa'immaniif haawwan achi jiraatan san akka viidiyoo miidiyaa kana gubbaa arganitti uummata kana haroon fudhatee sharaa isaan qabanii harcee isaan qaban roobni jalaa dhiqee uummanni sun hadha badhetti darbamee akkasitti jira. Kanaan wal qabatee osoo hawaasni kun akkana jiru namoota tokko ganda keessatti hafan riratti hafan horiidhaan achitti hafan daa'imman isaanii harkaa beeloytee ammallee kan gongoman naqan daa'imman harkaa beela'ee oddoo duraan qabanii dinnichaaf goommana fudhachuu jum'aa dheengaddaa kana rira dhufan. Wayita kana dhufan mootummaan
waraanatti naqee dubartii 16 daa'ima irraa mana hidhaa goobbaatti hidhee achi jiran sa'a kanatti. Hawaasni kun walumaa galatti naannoon gaarreen baalee wal qabatu kuni buqqa'iinsaaf warra qophaa'ee jira. Rira buqqaatee jirti tokkoffaa irratti buqqisanii jira uummata riraa. Asiin dabalatee gara Buchaaraa Yaawweegee Harannaa Harichoo Soondiqara Caffaa Dheeraa naannoonni kun marti warra warningiin itti kennamee gaarreen kana keessaa hawaasa kana buqqisuudhaaf qophii irra jiru warra dhumate keessattuu warra Weegee Harannaa gara naannoo Adaabbaa asiin hanga Osse'ee hanga kunniin marti itti qophaa'ee jira. Furmaanni hawaasa kanaa walumaa galatti lafa isaarraa buqqa'ee akkuma naannoo birii irratti yoo uummanni buqqa'u ummata yoo kaasan misoomaaf yoo kaasan egzaampilii yoo fudhannee naannoo asii ganda warra eerpoortii bushooftuudhaaf buqqisan ummata naannoo kanaati at least xiqqaatu bakki jireenyaa manni jireenyaa kennameefi bu'aan bu'eefii jira agasan. Garuu hawaasni kun marti buqqa'ee hadha uummanni kun maaliif badhettafe? Ummata kanaa yoo isaan dubbatan yoo isaan lafa keenyarraan buqqaanu jedhan doorsisni irra godhamee uummanni kun hadha badhetti naqameetiin dhumataa jira. Ayyee godina keetii sannan beekaa? Yes. Gaafileen akka ol ga'uuf. Okay, go ahead. Gaafileen akka ol ga'uuf ka dura gaafatame ka uummata buqqa'e. Baajawee arsii qofa naannoo seeruu qofa miti. Arsii keessatti aanaalee 20 keessaa buqqa'ee jira. Harargee lixaa aanaalee 5. Careful. Arsii qofa hin jeenaa. Dhugaadha the center of crisis at this point arsiidha. Duroo Wallagga turee shawaatti dhufee arsiidha. Garuu Harargee lixaa, shawaa bahaa, shawaa kibba lixaa Sooddo Daacii irraa kaasee jechuudha. Akkaataa tilmaama kiyyaatti namni miliyoona 1 oltu buqqa'ee jira jechuudha. Uummata buqqa'ee kana furmaanni dhufu maali? Gaariidha amma yeroo tokko seeruu irratti fokus gochuun takka ganda sana irratti fokus gochuun maanejmentiidhaaf gaariidha. Furmaanni sadarkaa lamatti tokko yeroodhaaf namni bu'aa. Waan yeroodhaaf nyaata jechuun gargaaruun barbaachisaadha. Waaraa garuu qe'eessaatti akka deebi'u. Qe'eessaatti immoo akka deebi'uuf nageenya buusuu irratti jijjiiramni dhufee gara naannaatu hunduu gara kaaniin jijjiiramni tokko dhufee uummanni qe'eessaa irratti deebi'ee akka dhaabatu. Maaliif laal wanni ta'e beektaa baalagummaa mootummaa sanii uummanni zabana lola abdii ileedhaa buqqee hangammaa kan deebiin jira. Ka Somaalees kan deebiin jira. Ka Oromootis Baalee jira. Harargeedha jira. Somaalee keessa jira jechuudha. Boorana keessa jira jechuudha. Wallagga keessa akka buqqee Oromoonis buqqeetti hin deebiin Amaaras hin deebiin. Naannoo adda addaatti. I think Itoophiyaatti gara nama miliyoona 5 olii jira yeroo ammaatti akkana buqqee jiru jechuudha. Kanaaf ultimately namni qe'eessaatti yoo hin deebiin akka mooraalee baqaa biyya Keeniyaatitti amma 20 tursiisuu hin dandeenyu. Kanarratti dalaguudha barbaachisa. Hariiraa kanallee waliin qabatu garuu ati xabaqaa hariiraa waan taateef siif hin deebisa. By the way, I'm proud of you. Qabsoo amma godhaa jiru keessatti namu keezii specific ta'e qabadha amma laal waan bareedaa amma arginu sinima. Amma murtii guutuu dhumma jimaa kana shaampiyoon godheetti deemu jira. Dhimma Oromoo waliigalaa hin dhiifne. San keessatti garuu keezii tokko specific godheetti deemu jira jechuudha. Gurbaan kun immoo godin kun yeroo hunda gaafa bilbila naa bilbiluus gaafa Facebook katabuus gaafa hunda dubbiiriiraan fida jechuudha. Giddumaan anas arraba irra kaa'ee jira biyyas Oromoo guutuu arraba irra kaa'u jira jechuudha. This is good and I'm proud of you guys. Kuni wanni ta'uu qabu kan amma. Namuu qe'ee isaatitti maaliif goonni abbaa keessi jiruuf nifa. Kana fookas godhaa deemuun jajjabeessuun barbaachisaadha. Dhimmi riiraa adda kanaan lolaanii miti qabuu eeggatu manni riiraa. Manni riiraa lafa isaa fudhachuudhaaf. Diil Imireet wajjin godhamerraa lafa isaa fudhachuudhaaf deemamaa jira. Bosona tiisuudhaaf iyyame uummanni kun bosonni kunii fi uummanni riiraa walumaan dhalatee achi gahe. Akkasii walumaan. Bosona osoo hin jirin keessa deemaa jiraatu uummanni sun. Dachiin gabbattuu waan taateef dachii xiqqoorraa ni gargaaranii adeemtanii gaafa shalli xoofi raafuu nyaachuu turre. Aananiin jiraata, dhadhaan jiraata, deemaan jiraata uummanni sun. Bosona osoo hin tuqin. Bosona eenaan excuse miti. Dhugaa yoo dubbanne amma gama asaanu gama diinshoo kanatti bosona miidhuun ni mul'atti. Gama riiraatti hin jiru. It's no fair
haalli itti dhiyeessan. San waa haajaan immoo oggaachi buqqaasanoo. Gammoojjiitti gad ergan. Uummata baddaa gammoojjii miti baddaa gammoojjii namni baddaadhaa gammoojjii baddaa keessattuu uummanni qonnaan bulaa jiraachuun baay'ee ulfaata. Odoo haala mijeessiniif achi geessan osoo mana hin ijaaraniif dachii isaanii qopho'itee kaabineen walii hirtee isaanii jechuudha. Shira hammaatu uummata riira irra dalagame. Kanas guyyaa tokko guutuu fudhannee uummata hubachiisuun hedduu barbaachisaadha jechuudha fi bareeda kaafte. Doktor maal kaasaa ture isa reefu ni naaftaa akkasuma. Suni gaafii lama tokko warra biyya bulchuu irraayi warra gammachiisuuf tokko immoo warra sheekota irraayi ustaazin illee jidduu qaamalleen dhufanii inbooksii waan ta'eefi gaafiin ka warra biyya bulchuu Joowar Abiyyiin jibbaa sirna kanatti ijoollee biyya bulchaa jirtu kanatti hinaafaa malee uummataa fi miti jedhan gaafii akka warra paartii isaanii